Xabbitaa guyyaatti si'a sadii fudhadha. Kiniinii sanas immoo si'a lama fudhadha guyyaatti. Kana osuma fudhadhu bakka iji lachanuu surma na jaame inuma cufame nan argu bakka. Lafa arguu hin dandeessu. In argu achi gaafa bakka yaa Waaqayyo akka fedha keenya godhe beetanan dhiisee tanan amboo nan marmaaran ture amboo dhiisee tanan gara Gudarrii as maatii bira dhufe. Achi as dhufee tanan gadi ba'uu ol deebuun koo bakka iji surma na duudeen na jaamee jira. Inni ilaalu bakka narra foon jedhallee na nyaata keessa deemee akka waan lubbuu qabu wayitti keessa deemee na nyaata. Maal yaa Waaqayyo kanaanan du'a karaa kanaan bakka dhumni koo kanumaan jedhee suma Waaqayyotti gara Waaqayyotti nan bo'a. Achi bakka namni kadhataa wayii gara olii sana jira achi dhaqimee fayyi taanaan jedhan. Yoo waldaadhaa itti furamuu dandeessadanii waa'ee waldaa olchaa dhalootaas itti himan. Gaafa natti himanii yaa Waaqayyo dhuguma lafa sana jirta taanaan nama sana keessaan darbitee hojjechaa jirta taanaan dhuguma waan ijabaan nama sana keessaan hojjeta taanaan irra dhiidhaan koo hiikamee galadhee sanan gara waldaa kanaa dhufe gaafa dhufu sana bakka ofii kooti dandeen deemu siisterii kiyyan harka na qabdeen na fiddee dhufe osoo ni immaan akka tarcaasu iji lachanuu nan ilaalu junuunfadheen jira ishiitu na baatee na fiddee as lafa kana na kaa'e. Sirumaa lafa hin argitu jechuudha. Siruma waan tokko ni ilaalu bakka ol jedhaana ilaalaa wangeela dhaggeeffadhaa jechaa turan isaanii ani gadi jedheen kuffiyyaa wayii ofirra kaawwadheen dhufe in argu waan ta'eef ifa kanas immoo xiqquma wanatti bahee nan bu'a immaan na keessaa gadi yaa na nyaata wanti ta'e keessa deemeetiin achi gadi jedheen akka namatti asuma amma lallabni xumuramutti gadi jedhee tanan Waaqayyo nan kadhadhan ture keessa kootti Waaqayyo dhuguma lafa kanatti nan jijjiirtu nan fayyistu taanaan anarra fayyeen galu taanaan dhuguma Waaqayyo nama kana keessa jirta taanaan hidhaa koo inni taarradhee tanan gad jedhee Waaqayyoon kadhachaa ture innis immoo kadhadhaa amantiidhaan fudhadhaa ergaa kan na dhaggeeffadhaa jechaa ture. Achi gaafan ka'ee tanan in ka'u danda'ee uumaa tokko nu ilaaluu junuunfadheenuma akkuma iji koolachan isaa jaamaa ta'e sanatti ka'ee dhaabbadheen gaafa ofirra naanna'uu nan kufee kanarra of hin beeku as madarakii kanarratti tan of arge. Raajiin faarka sinirra kaa'anii gaafa isaan harka narra kaawwatanii iji kun akka banamuu wayii ifa kana arguun eegale nan arge. Iji keessaa kamuu jalqabe. Asitti akka arguu wayiin gaafan eegaluu achi dhuguma moo nan arge moo osoo hin jedhu maal taate si dhukkubaa naan ija nan dhukkubaa opereeshinii taatanaan jedhanii har'a murteeffadheen dhufe jedhee isaanitti dubbannaan Waaqayyo si fayyisaa amanii hidhaa keessirraa fuudha iji kee lachanuu in ilaalanaan jedhe zayitii natti diban. Dibata waldaa sitti biifanii turan. Dibata gaafa natti naqanii iji lachan saayyuu inuma laala yeruma san. Harka keessa walitti tumaa ililchaa iyyaa forchaa. Akkatti galateeffatamaa Waaqa jaamaa fayyisuuf hin eeyyama malee. Galateeffadhaaf harka keessa walitti tumaa ililchaa. Namni amanamayyuu galate isaan xinnaata harka isaa lachuu gara Waaqayyootti ol kaasu. Hayyoo hafuuricha galateeffatu Waaqayyoon. Waa tokkoon si gaafadha manni yaalaa dirqama opereeshinii taate malee fayyuu akka hin dandeenye sitti himee ture. Torbanoota sadan kana namatu gadi si baasa namatu ol si galcha. Gara deemtu hundumaatti namatu si deemsisa malee ofii deemuu hin dandeessu. Ofii kiyya surma deemuu hin danda'u. Addana dhuftee raajiin harka sirra kaanii dibata sitti dibanii ergasii kadhatanii booddee asuma irratti jigee laalee amma opereeshinii taateetta moo qoricha fudhachaa jirta moo akkamitti jirta amma? Amma bakka gaafa sana nan amanee nan fudhadhee asumatti iji koo yeruma sana laaluu eegalee saatuma sana ofii kiyya afaan ofii bahee too gale gara mana kiyyaatti. Baatee galtee? Nan ilaalee opereeshinii akkam ta'e? Achi gaafan deebi'ee immoo isaan bira dhaqu amma xabbitaadhuma sana deddeebisi dibadhu. Torbeetti immoo gaafa dhuftu manatsirii si ajajnaa naan jedhan. Waaqayyo koo inni guddaan jira. Dhibee guddaan hin jiru lafa sana waaqa guddaa jira waan ta'eef Waaqayyo na fayyiseera na oolcheera ani lammata gara hospitaala kanatti hin deemu deemna achi biraa isaan ba'e. Amma dubbisuu dandeessaa deemuu dandeessaa waan tokko iyyuu gochuu hin dadhabne jechuudha jigee fayyaadha. Amma fayyaadha Waaqayyoon naa galateeffadhaaf harka keessa walitti tumaa ililchaa.